walitti aareetiin irraa fudhadhe qalabati kiyya sana. Hai. Rafudhadhe ishii si kan namusee rafudhadhe. Naa irraa fudhadhe titii jee qalabatiiti. Saayiba kiyya tokkootu jaalachuu eegale. Kan booda micooma malee isaanii daleetu takkaa jira. Kaniin hangisee waraqaa barreessee itti sanne yoo barbaadde ni geessiti yoo barbaadde hin geessitu. Fuuteeti mucaa sanirraa maallaqa illee nyaattee kan isaa san itti geessiti waraqaa. Waraqaan xiyya hin dheeytu. Numa dheetu hin dheeytu. Wallee raajuu kana miimoorii guutee itti harka hin dheeytu. Jaalatee Wanni raafuu akkam ta'u? Hireetoo joosan. Hin dheeytu beekta. Wallee raafuu akkam jawaabde? Aboo hireetoo juga hireetoo. Bilbilaan irra Hiriyaa ijoollummaa? Yeedaloon juunfeen noo hireetoo kajuuqa. Hireetoo ija. Guyyaa kajoosan. Oh, yaadannu suuraa. Aboo sanii miti. Kami? Hin beeku anaa. Ayyee booda yuutuba seeni hireetoo jeesatti godhi. Okay. Aya. Nyaataa fi dhugaatii kajoosan baana. Arraba ilkeenu. No. Nyaataa fi dhugaatii jaalallee fi wajjin maal nyaatan mi'ooyti baga dhuftee natti. Kabontu qabdanii saamu karaa duuti miti dhageenyaan hin beeku. Halkaniin baaganii keenan bulchuu sirba joosan. Okay. Hai, abdiin interview teenya adda muraasa kutee ishee. Namaa bilbiluu ture. Qessaa deetti guyyaati dhaggeeffatu jira. Aya, sirba irra dhiiste, sirba meemoorii inni erguufii ture. Miimoorii izeen itti erge micoon san ittiin kanditu lakkaa'e micoon mucaa kaan irraa maallaqa nyaachuu jirti. Amma gaafa kaan anaa ammallee finfinnumaan ture. Ogguun gaddeebu Sabiinaan maqaa biyyaadha jedhamu. Thank you. Naayimtee dhufte lakkii inni kannatti obsaa. Eeshi abdishaa. Amma yeroon gaddeebu guyya takka mucaa sanii wajjin silaa akka ammaa kana ta'ee amma anillee lubbuu baree nama guddaa ta'anii mucaa'us mucaa kun inni akkamitti nasaan irraa biyyatti sanboota irra ni dhaga'ama Sirriitti. sanboota irra Raja ini ada cisti. Dufika. Dhufe ayyee. Madan tutupin namu cak. Hai aku. Hammata kahaate dafi fitara sanboota jechaan oliin himmata saharaan isa haaste. Dhugo inus tu akkamitti naasaa sanboota irra ogguun gaddeebu hin finne. Lakkaan micoon hijiba nama biraati hojii nama biraa jaalata abdeen jettee xub itti goote mucaa maallaqa irraa nyaatu sanii waliif fidde mucaan kaan san anaanis saayiba laangeejii hojii deemnaa hojii gallabar saayiba kiyya beestii bar micoon irraa qabame kunis amma yeroon dhufu hojiin harke iida amma itti geesse amma wala garragaa toggoo lagarroo baasiin jeen qalabatu matichi baasteen akkanne fidiin jeen fuudheerraa. Isiin akkuma qabattee nama biraati hojii turte. Karena kan bisa jual leda berarti kodasin. Ati waan nama guddaadha miti ayyee. Sababa kalabati tiriyaa raafuudhe. Kalabati san saahiba jaakan deebi saahibni isaa jaalallee isaa tajaalatu kaa'ee inninis irraa fuudhee. Oh jaalalli gaafas bitte. Generation guutuu kaate qalabatiisa. Qalabati sun ana birallee geesse. Kuno callaa ni beeka shakatam ni beektaa. Qalabati sun ana birallee geesse. Wallahi. Wallahi kaayiroo deete. Just an harkaan hin qabanne malee saahiba isaa kan inni jiru kana quba sarratti argeetiin jira. Kuno
Wallahi dhugaa yoon hin kijibate kunoo callaa kana. Akkanas zoorte machaaraa guutuu. Saayiba kiyya isinii maa qoy laangeejii baranna. Micoon wajji jaaladhu wajji baradhu jaalate. Ogguu jaalatu. Yoo jala jiraatillee hin beeku. Guys, warri manaa taa'u godha. Ogguunii fi micootana jaalatu. Laangeejii baranna.